It's unreasonable. Bar ijoollee tana sheeyxaana akkamiin mataa koreenu ajaa'iba. I have never seen waan akkanaa. Darguun maal godhe? Abboonni keenya ni beeytanii. Waan gamaa gamanaa odeeffamu dhagaa se'eeti mandar misrataa jeeti nama keenya mana isaa qe'ee isaa diigee safara galche. Nama keenya qe'ee isaatirraa buqqaasee ooyiruu isaatirraa buqqaasee ummata keenya kasaarsee wanni mandar misrataa jedhan sun osoo amatti akka hin gahin ummanni qe'ee fiitti deebi'ee jechuudha. Jarri kunis magaalaa xixiqqoo jirtu Oromoon ammuma nuwaa'u magaalaa eegale diiganiiti ummata keenya magaalaa keessaa balleessuu jiran kun irra qabsoo ni dhaabsifnas dhaabachuullee qaba. Kun waan Itoophiyaafis Oromiyaafis fayyadu miti. Kun misoomallee miti kun balaadhaa jechuudha. Ka waliigalatti isaanis deemee isinillee galuu qabdanii dhaamsi an qabu maali? Marii kana itti fufna. Gama onlaayiniin gara hundaan itti fufnaa yeroo dheeraa sooltanii nutis boru ganama London deemee ol gahiin qaba warra biyya kanaa wajjin deemuu waan hin qabuuf dhaamsi an qabu marii itti hafuuf hawaasa keessan jabeessaa hedduus abdiin kutinaa jallaa keenya diriirsuu fi karaa deebisuu dhiisi warra baankiif taankiidhaan bikka biraatti dhufeewu karaa deebifne. We know how to do it. Tarsiimoodha qabna. Akkasi dalaynu beeyna. Kalee gaafa mana barnootaatti kitaaba qofarraa dubbifneewu hojiitti hiinee jiru. Har'a Itoophiyaan mootummaa san dur fagoorraa laalleeti tarsiimoo itti baafne. Har'a itti dhiyaannee tuttuqnee laalleeti hidhamnee macaroosii keessa teenyee beeynaa jechuu biyya san. Karaa deebifna. Ni sirreessina. Wanni guddaan maali? Yoo xiqqaatee waan torbanatu dabre kanarraa wanti jarri mootummaa sun hubachuu qabdu abadan abadan Oromoo tuffatanii Oromoo fixaa dhiitaa sireen turdurman jirree siree isaan irra jiran kana karra kaa'es Oromoodha ka jalatti qabees Oromoodha takka suuta lafaan keenya yoo isaan filatan yookaan iddib lafaan goonaa jechuudha. Kana hedduun isin jaaladha gaafii hedduu akka qabdan hin beekaa nagaan naa bulaa nagaan naa tura.